አሰላሙ አሌይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውዶቼ እንዴት ናችሁ? ልኝ አላችሁ? እኔ አለሁ አልሐምዱሊላህ። Obboleewwan kan koo warri maatii marii maalii taatan marti keessaniyyuu akkam jirtanii nagaa keessanii isiniin jedhee jira. Ani alhamdulillah nagaa kiyya qaba. Mee akkam isin jajjabaattu? Ani jira alhamdulillah. Aafiyaan akkamii? Ani jira wallaahi kunoo walakkaa babbannee jirra isiniin jedha ijoollee keenya. Jiruun akkamii? Jajjabaattuumi? An nagaa qaba alhamdulillah isiniin jedha. Innaa akkamii isin? Mee warri viidiyoo kiyya kana daawwattan warri haaranis warri maatii naaf taatanis jechuudha marti keessanuyyuu oduu viidiyoo kiyya ilaaltanii dhaggeeffattanii hin xumuriin bira hin kutinaa isiniin jedha. Viidiyoo yaani hin jira miti bakka viidiyoo kiyya kana ilaaltanii jechuudha. Hin cufinaan isiniin jedha. Yani subscribe illee naaf godhaa, maatii naaf ta'a, like, comment hundayyuu irratti naa kennan isiniin jedha. Innaa baay'ee isin jaalladha. Baay'ee isin kabaja. Warri haaraan dhuftan immoo anaan dhufu isiniin jedhee jira. Asumaan kottaa maatii naaf ta'a. Na jajjabeessaa isiniin jedha. Warri immoo maatii naaf taatanii jirtan galatooma baay'ee isiniin jedha. An nagaa qaba alhamdulillah. Mee isin akkamiin jajjabaattanii? An jira. Jira alhamdulillah jiru biyya ormaa ta'e malee jechuudha. Jira. Innaa har'aan kana bakka viidiyoo kana waraabuudhaan illee itti qophoofne. Innaa bakka hin jira miti. Maatii kiyya baay'ee baay'ee tokko na yaachisan hin beektanii. Maatii jechuun yani erga Itoophiyaa galee dhufee waggaa 3 fi walakkaa baatii 6 gahee jira. Baatii 7 xumuree xumuraa jira jechuudha. Yaa'u waggaa 3 fi walakkaa jechuudha. Maatii kiyya baay'ee baay'ee na yaachisa. Keessaayyuu bakka hin jira miti. Maatiin hundinuu nama yaachisa. Hin jira miti bakka specially jechuudha bakka haadha kiyya yookaan harmee kiyya baay'ee tokko na yaachisti. Innaa maaliif amma nuti asitti bakka heewana wanta isin yaaddu hin beeku. Haatii fi abbaan ofii jechuudha. Yoo ijoollee meeqa of biraa qabaatan, fakkeenyaaf 10illee, 15illee, 8illee, 7illee, 5illee, 6illee qabaatan, sana keessaa tokko yoo hir'ate jarrillee jechuudha akka waan jarri sun illee bira hin jirreetti yaadan beektanii, maaliif keessaa hidhatti jira waan ta'eef jechuudha. Naa wallaahi waan isin ajaa'ibu jechuudha. Gaafa deebi'ee dhufu sana jechuudha waggaa 3 har'aatii fi walakkaa bakka yeroo sana biyyi kunis illee cufamaa jira ምናምን jedhamee ture waan ta'eef cufamee jira, bakka biyya kamiyyuu deemuun hin jiru ምናምን jedhamaa ture. Ani immoo kaayyoon kiyya dhufuudha waan ta'eef yaa maatii bira ni deema, bulee guyyaa tokkos guyyaa lamas ni bula, anis illee mana qaba waan ta'eef jechuudha. Innaa hamma maatii kiyyaanii bakka kanan bor deemu galgala akka galgala deemee maatii kiyyaan bakka hundaaniyyuu haadha fi abbaa kiyyaan family kiyyaan jechuudha. Nagaattii jechuu deemee beektanii, garuu harmeen kiyya deemiin naan jettee turte, bakka kana caalaa nutti hin fagaatinii, jireenyaan keenya gabaabduudha, bakka as gahaa mana kee taa'ee ምናምን naan jedhaa turte. Abbaan kiyyas illee akkuma sana naan jedhaa ture jechuudha. Innaa deemaan jira yoon jedhu jechuudha. Bakka imimmaan isheen gaafa sana naaf buufte haga yoona fuuldura kiyyaaf deemuu dadhabee darbuu dadhabee jechuudha. Innaa bakka ni sossoba ni sossoba maan jedhaa, obboloonni kan koo martinullee sossobanii, maaltu si boosisaa, hin boo'inii, akkuma duraan deemte deemtee dhufti yoo Rabbi jedhe inshaallah jedhanii, bakka hin beeku ani beektanii siqqa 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 jedhanii jechuudha, fatheriif motheriin abbaa kootiif haati kiyya jechuudha akkasitti boohanii. Gara na hammeessanii anillee deemsi kiyyallee shakkiidha. Yookiin deemuu dhiisuu ni mala hin beeku. Naa hin boo'inii ani turuu waggaa tokko caalaa hojjedhu. Naa jedhe kana immoo waggaa 3 walakkaa hojjetaa ture jechuudha. Naa bakka wamaa bakka hundi keenya wal bira jirra gaafa sana jechuudha ni yaadadha. Naa bakka maadariin bakka nu keessaa ol kaatee gara borooni beektanii gwaaroo gara gwaaroo sana deemtee jechuudha. Akkasitti bakka yoo akkasii ishee deemtee ilaalu ishiin teessee boossi bakka waan isin ajaa'ibu haatii fi abbaan ofii jechuudha. Utuu namni jiraadhaan irraa fagaatu iyyuu akkasitti namaa boohanii bichaa bakka utuu namni immoo jalaa waa tokko ta'e akkam ta'an kan jedhutu beektanii baay'ee na haasofsiisa beektu. Na bakka baay'ee tokko rifadhee boosee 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 na bakka umuriinii bakka jechuudha nagaatti jechuudhaaf itti maradhee hin jedhu jechuudha. Ani bakka fuulli kiyya hundinuu imimmaan duwwaa ta'e bakka boohee bakka wallaahi ninjaa bakka akka gara na nyaatti bakka akka gara na nyaatti bakka sirriitti. Fakkeenyaaf dhugaadha biyyaa hin baanee walitti deebi'uun hin beekamu. Namni bahuu beeka malee galuu hin beeku. Maatiitti illee galuu rabbitu beeka. Kanaaf boohani jarri. Na bakka baay'ee baay'ee tokko gara na nyaatte jechuudha. Boohinii, sossobeenii, maal jedheenii bakka erga na dhufee illee biyya kanallee erga dhufee bakka isan Finfinnee deemee jechuudha. Achittis illee bilbilaan akkas haasofsiise bakka isiin injaa bakka boossi bakka tasa malee jechuudha. Maazariin baay'ee tokko maaliif itti fagaachuu hin barbaanne bakka kana caalaa jechuudha. Duraanis illee yeroo jalqaba biyyaa boolla akkuma kana bu'aa turte garuu inni as ammaa kun immoo hin caale bakka amma yeroon taa'ee yaadu fuuldura kiyya dhufte bakka akka tokko bakka yoomillee yaadne haati fi abbaan ofii fuulduruma keenya jiranii bakka imimmaan sii gaaf sana naa buuste sana jechuudha. Haati akkasii ilmoo ofii jaallatti manaaman kan jedhu bakka haati fi abbaan ofii jechuudha. Yoo isin maal taatanillee yoo isin rakkattanii maal jettanillee dirqamatu iyyuu gargar nama baasa malee haataniif abbaan ofii jechuudha. Ilmoo ofii ofitti baasuu hin barbaadanu. Garuu immoo jireenya addunyaa kanatu iyyuu immoo dhamaasuu wayiiti waan ta'eef akkasitti walirraa nama fageessa isiniin jedha. Baay'ee tokko bakka na gaddisiise bakka yeroo sana jechuudha. Amma bakka isa ammaa kanallee jechuudha. Yoon bilbila bilbilee fi bakka isheen kan isin na gaafattu yoom dhuftaa dhufuun geenyee kottu maalii naan jettee ani bakka isaan maallee galuudhaaf itti yaadne baatii 3 naaf baatii 2 naaf akkas akkasiin jechuudha. Akkasitti sossobaan jiraanii bichaa bakka wallaahi maan beekaa. Yaa yoo rabbi jedhe anis illee inshaallah yoo rabbi jedhe numan galaa yoo rabbi nu jiraachise numan galaa maatiitti jechuudha. Naa bichaa jirumti umrii jiraan rabbi naaf dheeresse jechuudha. Akka amma walirraa fagaanne kanaan gammachuudhaan immoo rabbiin akka walitti nu deebisuuf du'aa naa godhaa isiniin jedha obboleewwan kiyya. Rabbiin haadhaaf abbaa baay'ee baay'ee haardiidha. Jabaadha baay'ee isiniin jedha. Innaa በቃ እና ውዶቼ አማርኛ የማትችሉት መሰላችሁ ይሄ መልእክት ከኢትዮጵያ ከመጣሁኝ ማለት ነው። ማለትም እጄ እመለሳለሁ፣ ግን አሁን ተሳፍሬ ወደ አገር ቤት እጄ ከመጣሁኝ 3 ዓመት ተኩል ሆኖኛል። 3 ዓመት ከ6 ወር ሆኖኛል ማለት ነው። እና ከሀገሬ ስወጣ ማለት ነው ከሀገሬ ስወጣ ሳይሆን ተመልሼ ለመምጣት ቤተሰቦችን ልሰናበታችሁ ሄድኩኝ ቤታቸው ማለት ነው። እኔ የራሴ ቤት አለኝ። ከዛ እናቴና አባቴ ጋር ማለት ነው ሲሄድ እና ተመልሼ መጀመሪያ ስመጣ እናቴ ጋር እጅ ሰላም ብያት ምናምን እነሱ ጋር እንደዚህ አንዳንድ ቀን እንደዚህ አድራለሁ። ከዛ ተመልሰሽ እንዳትሄጂ ምናምን አለችኝ እናቴ ማለት ነው። አባቴም እንደዛው ነው ያለኝ። ይበቃሻል፣ ከአሁን በኋላ እንደዚህ የሰው ሀገር ምናምን በጣም ለፍተሻል፣ ደክሞሻል፣ በልጅነትሽ ነው የወጣሽው ምናምን እያሉ ማለት ነው ይመክሩኝ ነበረ። እኔ ደግሞ አላማዬ ያው ታውቃላችሁ መቼም ኑሮ አይሞላም፣ ገባችሁ? አንድ ነገር ስታሟሉት ማለት ነው አንድ ነገር ደግሞ ይጎድላል። እና መቼም ኢትዮጵያ ላይ ኑሮ አይሞላም ታውቃላችሁ፣ ሁላችንም እናውቃለን። ከዛ በቃ እኔ ግን አእምሮዬ ውስጥ ማለትም ለመሄድ ለራሴን ነው ያሰብኩት እንጂ ለቤተሰብ ምናምን በጭራሽ አልተናገርኩም። ከዛ በቃ እንደዚህ አትሂጂ ምናምን ስላትን እሺ አልኳት። ከዛ በቃ ልክ እዛ ኢትዮጵያ 2 ወር ምናምን ነው የቆየሁት ለእረፍት ማለት ነው። ለእረፍት 2 ወር ቆይቼ ከዛ ልክ እንደ ከክፍለ ሀገር፣ ክፍለ ሀገር ማለት እኔ ጅማ ልጅ ነኝ። ከክፍለ ሀገር ወደ ፍንፍኔ ለመሄድ ማለት ነው አዲስ አበባ። ከዛ ዛሬ ማታ ልክ እንደ ዛሬ እንደ ነገ ወደ አዲስ አበባ ልሄድ ነው እንግዲህ፣ ማለትም በቃ ወደ ልሄድ ነው በቃ፣ ገባቸው አይደለ? ከዛ እነሱ ልሰናበታቸው ያልኩኝ ቤታቸው ማለት ነው። ቤታችን ስንሄድ ከዛ በቃ ቻው በቃ እኔ ልሄድ ነው ምናምን አልኳት። የት አለችን። በቃ ስራ እየሄድ ነው፣ ስራ እየሄድኩኝ ነው፣ ወደ ሀገር ወደ አረብ ሀገር ልመለስ ነው ምናምን አልኳት። እንዴት እንደዛ ትያለሽ አለችን። አይ እማዬ መስራት ፈልጋለሁ፣ አሁን ገና እኔ ልጅ ነኝ። በልጅነቴ ካልሰራሁኝ ነገ ሲያረጅ ምን ሊሆን ነው? አሁን ልጅነት እያለኝ ጤናም አለኝ አልሐምዱሊላህ። አንዴ ከወጣሁኝ አንድ ነገር ይዤ መግባት አለብኝ ምናምን አልኳት እና በቃ father ና እናቴና አባቴ ማለት ነው አትሂጂ ምናምን ብሎ አለቀሱ። እና አታለቅሱ፣ ለምንድን ነው የምታለቅሱት ምናምን አልኳቸው። አለቀሱ። በቃ አሁን ይበቃሻል፣ ቁጭ በይ፣ ቤትሽ ቁጭ በይ፣ ይበቃሻል ምናምን አሉኝ። እረፍት አድርጊ፣ ደክሞሻል ምናምን አሉኝ። እኔ ግን በቃ ተነስቻለሁ። ምክንያቱም በቃ እነሱ ስላሉኝ ሳይሆን እኔ አላማ አለኝ፣ ለወደፊት አላማ ስላለኝ ማለት ነው። ያን አላማዬን ለማሳካት ነው እንግዲህ እኔ ያሰብኩት፣ ገባችሁ? ከዛ አትሄጂ ያሉኝና እኔ አሸንፈረን ሳይሆን በቃ እኔ ተነስቻለሁ። ጠዋት ነው የሚሄደው ወደ አዲስ አበባ። እነሱ ጋር መጥቼ ልክ ስንት ሰዓት መሰላቸው? ከምሳ በኋላ ነው ቤተሰብ ጋር የሄድኩት። እንደ ነገ ደግሞ ወደ አዲስ አበባ ልሄድ ነው፣ ገባችሁ? ጠዋት እነሱ ተሰናብቻቸው መሄድ ስለማልደርስ ከምሳ በኋላ ነው እነሱ ጋር የሄድኩት ማለት ነው ቤታቸው። ከዛ father ና mother በቃ አለቀሱብኝ እና አትሂጂ በቃ ካሁን በኋላ ደክሞሻል ቁጭ በይ ምናምን ብሎ አለቀሱ። እና እኛ እኮ በጣም ደስ ብሎናል አንቺ ስትመጪ ብለን በጣም በጣም ደስተኛ ሆነናል። አሁን እኛ ልጆች አለን አልሐምዱሊላህ፣ ግን ከአንድ ልጅ ከልጆቼ ውስጥ አንድ ሰው ከጎደለ እኔ በጣም እጨናነቃለሁ አለ father። Mother ም እንደዛ አሉ፣ ሁለቱም እንደዛ አሉኝ። አይ በቃ እኔ አልቆይም። አሁን እኮ የምሰራው እንደ በፊቱ 3 አመት 4 አመት ምናምን አይደለም የምሰራው፣ 1 አመት ብቻ ነው አልኳቸው። ከሚገርማችሁ ማለት ነው። ግን አሁን 3 አመት ከ6 ወር ጨርሻለሁ። እና በዛ በተነሳ በቃ እንደዚህ በቃ ተሰብስበን አለ አይደለ፣ ጎረቤት አለ፣ ወንድሞቼ እህቶች አሉ። እንደዚህ ተሰብስበን የተቀመጥን እያለ ማለት ነው mother ወጣች ከቤት ውስጥ። ማለትም በቃ እኛ ወደ ጓዳ ምናምን ሄዳን ምናምን መሰለኝ። ጓዳ ክፍል ገብቼ ሳያት የለችም። ከዛ ውጭ ወጣው፣ ወደ ጓሮ ሲሄድ ጓሮ አለ፣ ቁጭ ብላ እያለቀሰች ነው፣ ስቅ ስቅ ብላ በቃ። እሺ እና ለምን ነው የምታለቅሺ ምናምን አልኳት እና አይ ምንም አይደለም አለች። ለምንድን ነው የምታለቅሺ? ማልቀስ እኮ የለብሽም ምናምን አልኳት። ብቻ አንቺ ከአንቺ የምፈልገው እኔ አሁን ራሱ እምባዬ እየመጣ ነው ከሚገርማችሁ ማለት ነው። እና ያን ነገር ሲያስብ እኔ ራሱ አንዳንድ ቀን ቁጭ ብዬ አለቅሳለሁ። በቃ እሷ ስላለቀሰችብኝ ማለት ነው። እና ከዛ ምን ትላለች እና ምን አልኳት፣ ለምንድን ነው የምታለቅሺ ምናምን ስላት ማለት ነው አይ ያ ነገር የለም አንቺ እየሄድሽ ስለሆነ ለዛ ነው ያለቀስኩት አለችን። አይ እኔ መሄድ እኔ ሄዳለሁ፣ ግን አንቺ ደግሞ መልቀስ የለብሽም። አንቺ ለእኔ ዱዓ አድርጊ፣ በሰላም ሰርተሽ ነይ ተመለሽ ወደ ሀገርሽ ብለሽ ዱዓ አድርጊ እንጂ እያለቅሽማ አትሸኘኝ አልኳት። ከዛ አይ እንደዛ ሳይሆን በቃ እኔ አልቻልኩኝም። አሁን ሁላችሁም ተሰብስባችሁ ስትቀመጡ እኔ ነገ አንቺ ስለሌለሽ እንዴት አድርጌ ነው የምቀመጠው ምናምን አለችኝና በጣም በቃ ስቅ ስቅ ብላ አለቀሰች። ኧረ ማየተይ ሰው ራሱ እኮ ሲሄድ ይመጣል ብሎ በተስፋ ይጠበቃል፣ ግን የሞተ ሰው ደግሞ አይመጣም። አንቺ ደግሞ ሰብር ማድረግ አለብሽ፣ ምክንያቱም ምን ያለውልሽ እኔ አለው ወደ አረብ ሀገር እየሄድኩኝ ነው እንጂ አለው ብዙም አልቆይም። አላማ ስላለኝ የአላማዬን አሳክቼው እመጣለሁ። ምንም ነገር አታስቢ፣ አታልቅሽ ብዬ አባበልኳት ማለት ነው። ግን በቃ በጭራሽ ሰው ደግሞ ስታበብሎት እኔም ቢሆን ማለት ነው ሰው ሲያባብለኝ እኔ እያለቀስኩኝ እያለ ለምሳሌ የባሴ ነው የሚያለቅሰው። የባሴ በቃ የባሴ በቃ አለ አይደለ የሆነ ነገር አልቅሽ አልቅሽ ይለኛል በቃ እና የባሰ አለቀሰች። ተይ አታልቅሺ፣ እኔ እኮ አልቆየም አሁን አንድ አመት ብቻ ነው የሚሰራ አንድ አመት ምናምን አልኳትና አባበልኳትና ወደ ውስጥ አስገቧት። እንደዛውም father ም እንደዛው ያለቅሳል። አሁን ግን ይኸው ሳንገናኝ 3 አመት ተኩል ሆነኝ እላችኋለሁ። እና በቃ የቤተሰብ ነገር በጣም ስቃይ ነው። ከቤተሰብ ርቆ መቀመጥ አሁን እኛ ማለት ነው አንዳንዴ በቃ ከሰዎቹ ጋር ምናምን ስጣላ እናቴ ወይኔ እናቴ እኮ አትሄጂ ብላኛለች ለምን መጣሁኝ ምናምን እላለሁ። በቃ እና በቃ አንዳንዴ የአረብ ልጆች በቃ አለለላ አንድ ነገር ሲያጠፉ ስናገራቸው ምናምን የባሰ በቃ እነሱ እኔ እንጃ በቃ ምን ልበላቸው ሲሉኝ ማለት ነው የእናቴ ትዝታ ያ አትሂጂ ያለችኝን ነገር ነው ወደፊት አጠግንትን የሚመጣ ማለት ነው የሚመጣብኝ እና በጣም ስላለቀሰች ያኔ በጣም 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 ውስጤ ማለት ነው ውስጤ ቆስሏል። እና ብቻ እንዴት መሰላችሁ ይሄንን ለምን አመጣሁኝ ዛሬ? በጣም ስለናፈቀችን ናፈቀችን፣ በቃ በጣም ስለናፈቀችን ነው። እኔ አላማዬ እንደውም አንድ አመት 2 አመት ሰርቼ ለመግባት ነበረ። ግን እንግዲህ ያው እኛ ያልነው ሳይሆን ፈጣሪ ያለው ነው የሚሳካ አይደል እንዴ? ግን አልተሳካም። ብቻ አሁንም ኢንሻአላህ ከ6 ወር ከ7 ወር ወደ ሀገሬ እሄዳለሁ እያልኩኝ ነው። ዱአ አድርጉኝ እናቴና አባቴን ቤተሰቦቼን በሙሉ በሰላም እንዳገኛቸው ማለት ነው። እና ከቤተሰብ ላይ ርቆ መቀመጥ በጣም hard ነው። ሁላችንም ሁላችሁንም ማለት ነው ሁላችሁንም ለቤተሰባችሁ ያብቃችሁ ብዬ ዱአ አደርጋለሁ። እናንተም ዱአ አድርጉልኝ እላችኋለሁ ውዶቼ። እና በቃ ይሄ ይመስላል። እናት ለልጅ ምን ያህል ፍቅር እንዳላት፣ አባት ለልጁ ምን ያህል ፍቅር እንዳለው እንደዛ ነው በቃ ከሚገርማችሁ ማለት ነው። እና ሌላው ደግሞ አዎ አሁን ለምሳሌ እኔ ከቤተሰብ ርቄ የሚሰማኝ specially የሚሰማኝ ማለት ነው አንደኛ ጾም ውስጥ ረመዳን ውስጥ በቃ ከቤተሰብ ጋር እንደዚህ ፍጡር ምናምን አዘጋጅተን አብረን ስንበላ በፍቅር በደስታ ማለት ነው በጣም ደስ ይላል። ኢትዮጵያ ላይ ግን እዚህ ሀገር ደግሞ በቃ እነሱ ለብቻ ይበላሉ፣ እኔ ለራሴ ብቻዬን ቁጭ ብዬ ማለት ነው ሳፈጥር በጣም በጣም ነው የሚሰማኝ ከሚገርማችሁ ማለት ነው። በጣም በቃ የሌለ እንትን የሆነ እንደውም ጮይ ጮይ ይለኛል፣ የሆነ ነገር ጮይ አልቅሽ ይለኛል። እና ሌላው ደግሞ በአመት በዓል ጊዜ ማለት ነው አሁን እኛ አመት በዓላችን ሁለት ነው። ያ አመት በዓል ጊዜ ማለት ነው አሁን ኢትዮጵያ ላይ በዓል ነው ሲባል በቃ ቤተሰብ ሁሉ ጎረቤቱ ምኑ በቃ በዓል ሲባል እኔ እንጃ ደስታው ደስታ አይደለም። አብሮ መብላት፣ አብሮ መጠጣት፣ መዝናናት ምናምን ነው እንግዲህ ሀገራችን ማለት ነው። ግን እዚህ ሀገር ደግሞ ማለት ነው እኔ እንጃ አመት በዓልን ምንም ነገር በዓል አይመስለኝም ከሚገርማችሁ ማለት ነው። እዚህ ሀገር እኔ ከመጣሁኝ እንኳን አመት በዓል ይቅርና ብቻ አልሐምዱሊላህ ዋና አመት መድረሱ ነው። ግን ኢትዮጵያ ላይ ለምሳሌ እሁድ ቀን ኢትዮጵያ ላይ እሁድ ቀን የመንግስት ሰራተኛም ሆነ ምንም ሆነ በቃ አለ ማንኛውም ሰው እሁድ ቀን ስራ ስለማይሰራ እሱ ራሱ በዓል ይመስላል። ግን ያ በዓል የአመት በዓል የአረፋ በዓልም ይሁን የጾም ፍች በዓልም ይሁን ማለት ነው ለእኔ ማለት ነው እኔ ደስታዬ ምንድን ነው? ዋናዬ ከቤተሰቦቼ ከኔ ጋር አመት መድረሳቸው ነው እንጂ ምንም ነገር እኔ እንጃ በቃ ከቤተሰቦቼ ከራቅኩኝ ማለት ነው ምንም ነገር በዓል በዓል አይመስለኝም ከሚገርማችሁ እና በጣም ይደብረኛል። በዛ ላይ ደግሞ ያው በስራ ነው የምናሳልፈው። አንዳንዶቹ በቃ ለምሳሌ ኢጃዛ ያላችሁ። እረፍት ያላችሁ ምናምን ኢጃዛ ቤት ልታሳልፉ ፈታ ልትሉ ይገባችኋል፣ ትችላላችሁ ማለት ነው። ግን እኛ ደግሞ ቤት ውስጥ የምንሰራ ያኔ በበዓልም ሆነ በምንም ሆነ እንግዲህ የምናሳልፈው በስራ ነው በቃ እንጂ በዓል የሚባል አናይም አናውቅም ነው የምላችሁ። እና ከሁሉም ነገር እኔ በጣም በጣም የሚሰማኝ አመት በዓል ጊዜ ረመዳን ጊዜ ነው። በቃ ቤተሰቦች ከቤተሰቦቼ ጋር ቢሆን ወይ እንደዚህ በደስታ በፍቅር ብንበላ ምናምን እነሱ እየሳቁ ምናምን እየበሉ ሲያፍጥሩ ማለት ነው። እኔ ብቻዬን ቁጭ ብዬ ስበላ ያ ምግቡ ራሱ ይዘጋጃል በእውነት። እና ብቻ እኔ እንጃ እንግዲህ በቃ ብቻ እኔ የምፈልገው ምንድን ነው አላሄ ብቻ ማለት ነው ከቤተሰቦቼ ጋር ከሙሉ ውስጥ ነው የወጣው። ከሙሉ ቤተሰቦቼ ጋር አላህ በሰላም ከእህቶቼ፣ ከአባቶቼ፣ ከአባቴና ከእናቴ፣ ከቤተሰቦቼ፣ ከወንድሞቼና ከእህቶቼ ጋር በሙሉ ከጎረቤቶቼ በሙሉ ማለት ነው አገርን ሰላም አድርጎ ብቻ ለሀገር ያብቃን እላቸዋለሁ። ያኔ ነው ለኔ በዓል አመት ማለት ያኔ ነው። ምክንያቱም በቃ አለ አይደለ ከቤተሰብ ጋር መገናኘት ራሱ በቃ ትልቅ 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 ደስታ ነው እሱ። እና እንደዛ ነው የምላችሁ። ሁላችንም የሰው ቤት የምንሰራ ሁላችንም በሙሉ ማለት ነው አላህ በሰላም ወደ ሀገራችን ያብቃን፣ ከቤተሰቦቻችን ጋር ያገናኘን፣ የቤተሰቦቻችንን ደስታ አላህ ያሳየን። ቤተሰቦቻችን እኛን ሲያገኙ በጣም ይደስታሉ። በጣም በቃ especially እናት ልጇን ስታገኝ እንኳን 3 ዓመት 4 ዓመት ይቅርና ማለት ነው ሳምንት ራሱ ልጇን ሳታይ ከቆየች በጣም የምትጨናነቀው፣ በጣም ነው ውስጧ የሚጎዳ። እና ስለዚህ በሰላም አላህ ከቤተሰቦቻችን ጋር አላህ በሰላም ያገናኘ እላለሁ ኢንሻአላህ። እና እናንተንም እንግዲህ ለእናንተም ዱአ አደርጋለሁ ከቤተሰቦቻችሁ ጋር በሰላም እንድትገናኙ። ቤተሰብ ማለት እናትና አባት፣ አባት ማለት መከታ ነው። እናት ማለት እናት ማለት ነው ወይ ሱብሃንአላህ። ብቻ እኔ ያኔ ከቤተሰቦቼ ጋር ስገናኝ፣ ከእናቴ ጋር ከአባቴ ጋር ስገናኝ ምን አይነት እንደምደሰት አላውቅም። በጣም በቃ እንዳውም ሌላ ነገር ይቅርና በቃ የዛሬ ሳምንት የዛሬ ሳምንት ምናምን እንሳፈራለሁ ብላችሁ ስትጠብቁት ቀኑ እየደረሰ ቀኑን ስትቆጥሩት ራሱ ማለት ነው የሆነ በቃ አላላላ ሰውነታችሁ በጣም ነው ነቃ ነቃ ብሎ የሚሰራላችሁ። እና ቤተሰብን ናፍቆ መገናኘት በጣም ትልቅ ነገር ነው። ሙሉ ቤተሰብን ማግኘትም በጣም ትልቅ ነገር ነው። እና በሰላም እንድንገናኝ ሁላችንም ከቤተሰቦቻችን ጋር በሰላም እንድንገናኝ ዱዓ እናደርጋለን እላችኋለሁ ውዶቼ። እና ijoollee keenya ayyaana waggaa yeroo dhufu jechuudha. Ayyaana waggaa fakkeenyaaf biyya kanatti yaa ayyaanni musliimaa ayyaana lamaadha. Lamaan sana keessaa jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo Ramadaanaa kana akka kiyyaan fakkeenyaaf nama yeroo al tokko tokko ba'anii ijoollee waliin jiramti ijoollee wajjin wal argine ያኔ ትንሽ ደስ ይለኛል። እና እንደዚህ ደግሞ ቤት ሆኜ እነሱ ከ family ዎቹ ጋር ሲበሉ እኔ ብቻዬን ቁጭ ብዬ ስበላ ሳፍጥር ማለት ነው። Yeroo nyaadhu jechuudha maatii konkoraa jarri achitti kolfanii ashaqanii ijoollee waliin taphataa nyaatanu ani immoo yeroon kophaa kiyya taa'ee faxaru jechuudha. Baay'ee tokko natti dhaga'ama bakka baay'ee tokko bakka እና ammaafan akkas ta'ee maaliifan akkana hin taane ምናምን akka nama jechuudha family hin qabneetti namatti dhaga'ama beektanii warra amma maatiirraa fagaannee jirru yeroo adda keessan kophaa keessan teessanii misaas haa ta'uu qursiis haa ta'uu irbaatallee haa ta'uu nyaattanii jettan jechuudha. Keessattuu jechuudha እንጃ oduu fe'e immoo bilbilli kun hin jiraanne moobaayiliin kun otoo hin jiraanne nuyiif baay'ee tokko hardiidha. Maaliif yoo gammannes moobaayilii keenya ilaallaa gammachuu qabna. Yoo aarii qabaannillee moobaayilii keenya ilaallee aarii sana ofirraa balleessinaa jechuudha. እና keessattuu otoo moobaayiliin kun hin jiraanne silkii kun qabannee silkii intarneetaa kun hin jiraanne jechuudha. Baay'ee tokko hardiidha nuyiif maaliif namni nu bira hin jiru. Jarri yoo nu waaman hojiidhaaf nu waamu malee jechuudha. Kottaa nu wajjiniin ta'a, kottaa nu wajjin taphadhaa ምናምን hin jedhanu. ብቻ namni tokko tokko iddilanyaan jirtan ijoolleen hojjechiiftuu keessanii wajjiniin mana tokko keessa jiraattanii fakkeenyaaf jechuudha. Jira miti, bakka waliin deemtanii, waliin taphattanii, waliin nyaatallee nyaatanii kan jedhanu namni baay'ee jiranii as keessa namoonni gaggaariin jechuudha. Garuu tokko tokko ammoo dantaa ijoollee dantaa hojjettu jedhaallee hin qabanu. እና ብቻ maal isinitti fakkaata isiniin jedha ijoollee keenya. Wanti hundaafuyyuu jechuudha. Biyya keenya Rabbi nu haa godhu inshaallah. Biyya keenyatti fataa zanaa jennee nama jiraatu Rabbi nu haa godhu. Guyyaa ayyaanaa jechuudha. Guyyaa Iidii Arafaa yookaan immoo Iidii Ramadaanaa. Amma warri boqonnaa qabanu mana ijaazaa jala deemanii aara galfatanii achitti ijoollee wal arganii taphatanii ምናምን jedhu miti. Garuu jechuudha, nuti immoo warri mana keessa hojjennu manuma keessa utuu teenyu yookaan haga jarri hirribaa ka'an teenye hojii hojjennee, hojiirraa kaanee ammoo dabarfannee bakka mana firaa deemnu ta'e akkasitti deemna. Achillee yoo deemne hojii hojjenna yookaan ijoollee jiraa eegna. Innaa kanaafuu hojiinis wanti hundinuuyyuu jechuudha. Family wajjiniin bareeda. Fakkeenyaaf ayyaana kanarratti biyya keenya Itoophiyaatti, wow, mashallah. Itoophiyaa irratti maal isinitti fakkaate? Itoophiyaa irratti amma fakkeenyaaf ijoolleen shamarranii jechuudha, shamarran waammatanii waliin taphatanii, waliin maal jedhanii, waliin nyaatanii, waliin dhuganii guyyaa ayyaanaa jechuudha. Warri dhiiraas illee akkas wal waammatanii, waliin ashaqanii, waliin taphatanii jireenya gaarii waliin daddabarsama jechuudha galaa guyyaa ayyaanaa jechuudha. ግን bakka maatiin illee akkasitti gammadee mana keessa guyyaa ayyaana sana sirriitti bakka ashaqnee taphannee dabarsinaa jechuudha. Nyaatamee, dhugamee, maal jedhamee family wajjiniin. Garuu immoo biyya Oromaa keessatti hamma kana wanni nama intanaa jedhu gammachiisu tokkoyyuu hin jiru isiniin jedha ijoollee keenya. እና wanti hundinuu biyyatti bareeda. Rabbiin biyyaan nu haa ga'u inshaallah. እና warri maatiirraa fagaatee jirus, warri maatiitti dhiyaatee jirus, warri biyyuma keessa jiraatee maatii isaarraa fagaatee, haadha isaarraa, abbaa isaarraa fagaatee jirus Rabbiin nagaadhaan walitti deebisu jenna. Warri immoo akka kiyyaa kana biyya ormaa haadhaaf abbaa ofiirraa fagaatee biyya ormaa keessa jirullee jechuudha. Biyya ormaa keessa jirullee Rabbiin nagaadhaan maatii isaatti haa deebisu hunduma keenya iyyuu jedha. Maatii ofii jaalladhu waan guddaadha. Biyya ofii, biyya keenyatti immoo Rabbiin nagaan nu buusee jechuudha. Nageenyaan maatii keenyatti gammachuudhaan nama galu Rabbiin nu haa godhu. እና maatii ofii argachuu waan guddaadha. Inshaallah Rabbiin yoo jedhe hundumti keenya iyyuu du'aa walii goone jechuudha. Biyyi keenya biyya nagaa nuuf ta'e, maatii keenyatti nagaadhaan gammachuudhaan Rabbiin nagaadhaan nu deebisee jechuudha. Akka gammachuu bakka maatii family keenya keessaa guutuu keessa, fakkeenyaaf family hunda guutuu hin jira miti. Fakkeenyaaf warri haadha hin qabne illee jiranii, warri illee immoo yookiin abbaa hin qabne jiranii taa'atu immoo erga isin baatanii immoo wanni namni tokko illee kan isin duraa hin miidhaminitti yoo galtanii baay'ee tokko nama gammachiisa. Maaliif, family guutuu argachuu waan guddaadha. Nama baay'eetu iyyuu family ofii fakkeenyaaf utuun argin biraa bahee akkuma inni jedheen familyn isaa duraa miidhame danuutu jira. Kanaafuu family ofii, maatii ofii nagaadhaan gammachuudhaan argachuun waan guddaadha isiniin jedha obboleewwan kan koo. Rabbiin inshaallah maatii keenyattis biyya keenya nagaas nuuf godhee gammachuudhaan bakka nutis immoo nagaadhaan, fayyaadhaan, gammachuudhaan maatii keenyaan Rabbiin ittiin waliin nu haa ga'u isiniin jedha. እና viidiyoo kiyya immoo yoo ilaaltanu subscribe illee, maatii illee, shareis illee naaf godha. Isiniin jaalladha. Isiniin kabaja, wal jajjabeessuun gaariidha isiniin jedha. እና naaf jiraadha isiniin jedha. Jabaadha.